Saniif isheen biraa hinaafee fi sheeka keenya kana qabsiise ilmaan sharmuuxaa haadha keessanii. Kana malee waan biraa takka hin jirtu. Dhugaan isinii himani. Waan hin taane hin dagaa jiru. Waan hin taane hin dagaa jiru. Waan hin fakkaanne jechuudha. Waan gartee magaalaa tana keessatti deemaa jiru quba qabdan. Waan hin taane. Waan hin taane hin dagaa jira ammaan tana. Waan fakkaachaa jiru miti yaa uummata keenya. Mee akkamirraa taanu uummata akkamirraa taanu yaa Oromoo teenya mee. Way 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 gubanne yaa uummata. Mee sheekaa keenya yaa Rabbi. Sheeka gartee wallaansa gartee nama wallaanu. Wallaansa isaa deemee bikka ati feetetti si wallaanu. Rabbi jecha si wallaana sanuu. Bikka hunda deemee si wallaana yaa obboleeyyan keenya. Bikka gartee namni guyyaa kana waa takka yoo hin qabaanne deemee Rabbi jecha waa itti deemee si wallaanu. Rabbi jecha yoo waan qabaanne gartee so'aa baay'eetii miskiinaa yoo waan qabaanne jeesu wallaanu. Sanarraan tana kunnoo ummanni hin taane kun bikka tana itti dhufe yaa way way yaa Oromoo kamaa taanu jettan mee amma bar gubanne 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 sheeka keenya nu duraa qabuun isaanii moo mee amma akkam jettan yaa bikka tanaa dhufanii qabanii halkan edaa yaa waan sheeka kana duraan siiman yaa obboleessa sheeka bikka hundan dadhaabbatin yaa sheeka keenya egaa. Ummata keenya ka as keessaa ka waan namarra yaadaa jiran ni gartaa hin jeen waa hundu bikka hunda dadhaabbatin ni hin jeen yaa rabbii yaa. Rabbii jii bikka hunda dadhaabbatin yaa sheeka jeetiniin hadhiyootan halgaddaan biraa deeman. Hunnoo edan eda qaban amma bikka tana jira achi buutee bikka tana godhanii numaa nagarra hin jettu. Mee isa ittiin deemee barbaadaman eessa deemeetiin barbaada daawwattoota keenya eessa dhaqeetiin barbaadame. Oo gubanni uummata asii kanarraa uummata maqaan balleessan uummanni keenya kaas keessa kaayaman kana keessa jiru kun maqaan balleessan wallaahi Oromoo. Uummanni yaman keessa jiru kun maqaan balleessan waan hin taane moggaasaa jiran. Yoo siif yaadi gartee si yaada malee egaa yoo yaaddeef naa yaade siin jiru arraan tan hojii nyaanne nama qorii guyyaa tokko hojii nyaattee ol irraanfattu beere. Hayi inumaa kun Aw baasumaa beemi amma Oromoo yaa uummata kiyya yaa obboleeyyan kiyya. Mee kamaa taanu itti yaa sheeka keenya kunnoo ammaan tana qabanii bikka tana geessanii halkan edaa kunnoo hogguun gartee shabaqaan miidiyaa kana gubbaa kana way waachisan. Barbaadeetiin nabi gaama kunnoonis bikka tana bu'ee edachi kuteetiin mana isaa dhaqee jechuun mana isaa hin jiru hogguun dhaqu. Ayi kutanii naan jaan edeessa halkan leelii keessa dhaqeetiin subii gartaa subiin galee jechuudha manatti. Dalagaa malee jiraachuu hin dandeenyu subiidhaan mana galee jira dalagaa dhaqee deebi'e amma. Mee akka maa taanu duuba akka maa taanu jettan mee kam goona nuti. Way gubannee bar yaa gubannee balbalee bar shidamuu qofa qarraan nutti dhoomee gartee egaa laayitarri nu dhoomee gubamuu shidamuu qofaan dhoome bar gubannee barga keenyi gubbumaa yaana malee keessi keenya gubatee bar akka kana jira. Maqaan balleessan maqaa biyya tana keessatti maqaa rabbii isaan haa balleessu warra ummata harree ummata haadha rooyte kan ilmaan diqaalaa hattu ummata ilmaan sharmuuxaa kan haadha isaaniiti. Mooma isaan balle hayi maal balleesse isheeni deemee du'aan godhu bikka fadhiinnaas deemee du'aan godhu maali ni hinaaftaniif moo hinaaffaa maaliiti hayi ni hinaafaniif malee maali waan ta'e kana. Egaa daawwattoota sheeka keenya kana fuutanii kana godhuun kun hinaaffaadha malee waan biraatii miti maal haadha rooyte waan biraa seetaniis maal akkanatti irra dalaydaniif hayi hinaaffaadha malee waan ta'e akkanatti isin gooyisa waan biraa takka hin jirtu hinaaffaadhaatu kana hundi isin gooysise kam hayi mee amma akkam jenneeti way way awoo mee akkamiif haa godhu anummaan godhu yoo namaa goote nama asiin hin godhiniif waa takka dhugaan isinii himan ummata seeseeru sumunii takkaa miti waa godhuu miti karooraa ittiin kanneen wallaahi dhugaan isin himan ayi si yaaduu malee naaf yaadee hin jiru feetu yaadii feetu dhiisii waan ati gootu gartee namni ammaan tana isa kana akkana sheeka keenya kana qabsiisee an sheeka shakkeetiin jira birraa orroo yaa obboleessa kiyya taayi ammoo isiin qaradhaani taayi gurbaa kana sheeka kana isa nama nagiyaati waan kana walumaan bira deemne sheeka kanaas walumaani bikka inni mana sattiis bira taa'aa turre bira qamaan darasaan nuti akkasii sheekattuu duraan hin beenu akka nama saayibaa tokkotti bira tateenya malee namni immoo du'aa biraa fudhata nuti gaa deemeeti sogguu namaa deeme waan kana godhaatis akkasii nama jalaas hin daleenu. Sheeka nama nagiyaa jechuun nama nagiyaa darasaa sheeka laal bilchaate maasha Allah san nu jalaa qabayyaa Oromooti kunnoo ammaan tana. Hinaaffaa nama biraatu qabe malee bilaashitti akkami godhaadha malaan. Wanti sheeka keenya kana nu jalaa qabsiisanii akkana godhaniif akkami gartee bilaashi du'aa godha. Saniif isheen biraa hinaafee fi sheeka keenya kana qabsiise ilmaan sharmuuxaa haadha keessanii kana malee waan biraa takka hin jirtu dhugaan isinii himani. Hayi inumaa hattuu sheekaa siirii hunda warra siirii buute biyya tana siirima warra gartee waa nyaachuu malee yoo ati irraa guyyaa meeqa akkuma manni Oromoon baattu nama guyyaa 9 nyaachiftetti guyyaa 9 nyaachisuuf takkittii gartee ati guyyaa irraa dhiifteenii ganaa si dhiibuu fada. Taa kanaati wallahi ilmaan diqaalaa kan hattu ilmaan haaroo isaan akkamitti waan akkanaa dalagan yaa ayyaan yaa birra way dalagaatee moo dalagaatee bareedina yaa birra way yaa Oromooti mee akkami godhettame amma mee garamittiin deemee barbaadisuma sanuma isa dhaqeetiin barbaadame halkan leelii fannisanii fuudhan jechuudha bikka tana waa manaa fuudhanii waa isaa karaa deemu fuudhanii hinaaffaa akkana nama gooyisa laal hinaaffaa tokko nama gooysu jiru malee wanti biraa takka hin jirtu hinaaffaa sheekuma akkasaati maleen waa'ee shakkee jiru ammaan tana duraanan waan wayeen daddagee jiran. Aarifoo kana gartee birraa kana sumaa bira geessi sheeka kana aarifoo faa biraas ayyaan faa bira ayyaan faa ayyaan ijaarsaa ayyaan sumaa bira geessee fayyise gurbaa kana sheeticha kana. Sanuma booda dubbiitu gartee itti yaadamte akkamitti aarifoon fayyaa. An aarifoo wajjin nama ol mareechu jiru gartee dhageetiin jira mataa kiyya amman. Andiiroo isaanumaa sheeka biraa jechuun ammaa tana kun oguun bilbilee nama gaafadhu sheeka gartee isa hinaafe akkami bilaashi godhaa gurbaan kun hayi maqaa magaalaa nu balleessuuf deemaa jechuudhaa fi waan kana jechuun akkasitti dalage. Waan kana akkamitti akkasitti dalagaa bilaashitti namni nama raamata walii godheetu rabbiin illee raamata godhaaf daawwattoota keenya. Saa walaa akkasii akkasii miti. Nama rahmata walii godhee rabbiin godhaaf wallaahi billahi. Duuba nuti rahmata walii godhuu dhiisu eessa garta? Eessa garraawu? Rahmata ati gooteef boruu haadha kee jeesii si dhiiba. Mee akkami gootaa fi namni Oromoon biyya tana keessa dhugaan isinii himan. Wallaahi mala rooddaa kun uummanni biyya tanaa namatti hin naqatina. Namatti hin naqatina. Haasida uummanni biyya tanaa haasida. Ilmaan diqaalaati uummanni biyya tanaa. Haasidummaa si yaadu malee. Egaa wallaahi baga waan san gootee baga akkana taatee jala dhahi hin jirtu wanti takka as keessa. Ilmaan diqaalaati kuni. Oromoon as keessaa guutuun hattu haasidummaa si yaadu malee waa takka hin godhinaafan. Malarraa dhoodhaan dhugaan isinii himan. Nama sheeka keenya fuudhee bikka tana buusee moo amma isin keetiin hin barbaadameen as taa'eeti mee Ede isaa meeqa qaban sheeyni qabamee jechuun birra irraa hin dhageemman. Awwaa waliin qabanii yaa birraa dalagaa ta'e bareedoomii namoo. Way birra yaa birraa orroo sii malee an sii shakkaa akkam jettan maanta. Sii ka magaalaa hunda miskiina hunda fuudhee biraan deddeemu. Manatti ati dhufanii sheeka manatti asi dhufanii. Amma eessa dhufeetiin si barbaade bikka tana jirtaan bisin beekan bikka ati jirtu hin beekan. Egaa daawwattoota keenya. Birruma orroo kanaaf shakke. Birruma orroo gartee akkana siin deddeemu kana. Birraadhaas siin deddeeme yaa sheeka. Birraa kana jalaa taa'i manatti as dhufanii. Shee manni hinaafeetiin si qabe malee. Sheekotee qateetiitu maaliif bilaashi godhaa jee haasidummaaf du'aati gootuuf si qabe manni siiree hattoonni kun. Waan akkanaa akkami gootaa jechuudhaaf. Kanaaf inshaallah ana maatan waan hin taa'ee fi hasaasuu qabu. Egaa inshaallah isinumatti ibsuudhaaf waan kanaa sana. Isinuma gartee isin beeksisuuf isheen qabame jechuudha. Qabame as keessa amma. Isa isheen akka isaan jiru dhugaan isin himan. Ana amma deemeetiin inshaallah yaa Rabbi naa mul'isi yaa Rabbi yaa Rabbi ni dandeessa ni baafta. Atuu bartee Rabbi wajjin yaa birra galatoon sheeka gartee yoo ati baasu baatte egaa siitu akka nama hidhatiin gartee silaalaa irraan booda. Anka gartee amma keetiin deema daawwattoota keenya akka viidiyoo biraatti walitti deebinutti inshaallah nagaan nu turaadha. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh.